jirtu akkamii Yisaaqedha. Har'as deebi'ee dhufeera. Arragaa sochii qaamaa manatti daqiiqaa 5 tokko hojjetamutu jira. Isa kana kan waliin hojjetan isin affeera. Inni jalqabaa calf muscle jedhamu afaan Ingiliziitiin calf muscle jedhamu yookaan immoo maashaa miila duubaa jedhama kun afaan keenyaani. Isa kana cimsuu fi maal hojjennaadha. Isa kana cimsuu fi 30 isaa marsaa lamaaf kan hojjennu calf raises jedhama. Kana jechuun miila keenyarraa akkasi quba miila keenyarra keenyee jechuudha. Ulfaatina keenya hundasaa akkasitti miila koomee keenya ol kaafnee bakka isaatti deebisnaa jechuudha. Inni kuni isa kana maashaa isa kana yookaan immoo calf muscle jedhamu kana cimsaa jechuudha. Isa kana dalagnu 30 isaa waliin isinillee na waliin dalagaa. Haa jalqabnu. Kurashan. Shan duwwaan nu hafe. Kana jechuudha. Tole egaa itti aansinee kan hojjennu immoo harka keenya dudduuba isaa maashaa harka duubaa yookaan immoo triceps kan jedhamu isa kana cimsuudhaaf kan nu gargaarudha. Isa kana cimsuuf egaa regular push-ups jedhamu hojjennaa jechuudha. 20 isaa waliin haa hojjennu. Isa kanas akkuma kana marsaa tokko booda lammaffaan hojjenna jechuudha. Push-up 20 haa dalagu. Kudhan. Kudhan jechuudha. 20 ta'eera. Egaan sochiin qaamaa inni sadaffaa fi inni dhumaa marsaa jalqabaa keessaa furdina yookaan ulfaatina hin barbaachifne akka borciifaa hir'isuu fi maal hojjennaadha. Isa kanaaf kan har'aaf filadhe saffisaan iddoo tokko dhaabbatanii fiiguu bakka tokko dhaabbanne baay'ee gamaaf gamanatu hin ga'iin bakki keenya fakkeenyaaf yoo dhiphoodha ta'ee kutaama ciisichaa keenya keessa ta'uu danda'a yookaan immoo kushinaatti ta'uu danda'a. Iddoodhuma argannetti waajjirarree taanaan rakkina hin qabu. Isa kana sekendii 15f bakka tokko dhaabbanne saffisaan fiignaa jechuudha. Kuni furdina hin barbaachifne ofirraa hir'isuuf nama gargaara. Sekendii 15f tilmaamaan jechaa jira. Bakka tokko dhaabbannee haa fiignu. Jalqabeera. Egaa sekendii 15 taanee namana. Egaan kanatti aansinee marsaa lammaffaa sochii qaamaas jalqabaatti deebi'uuf jirra. Kanuma idduutti na argamsiisaa jira jechuudha. Isinillee akkuma kana hafuura baafachaa xinnoo boqochaatti deebi'uu dandeessu. Egaan marsaa lammaffaa jalqabuu fi 1 2 3 4 5 calf raises. Kurashan. Kurashan walumatti 30 ta'eera jechuudha. Egaan amma taansuudhaan marsaa lammaffaa push-ups isa jennutti deebina jechuudha. 20 isaa dalaguuf jalqabeera. Kudhan
kudhan digdama ta'eera jechuudha. Isa dhumaa bakka tokko dhaabbannee saffisaan fiiguu furdina ofirraa hir'isuudhaaf borcii hir'isuudhaaf kan nu gargaarudha. Naannoo sekendii 15 fi dalagnu jalqabeera. Kana fakkaata jechuudha. Isinillee akkuma fedha keessanitti itti fuftanii marsaa sadaffaafis arfaffaafis hojjechuu dandeessu. Egaa fayyaa ofiif, fayyaa qaama ofiifis, walumaa galatti fayyaa sammuu ofiifis sochiin qaamaa barbaachisaadha. Egaa har'aaf kanumaan raawwadheera gama kootiin yeroo itti aanullee akkuma kana gaafan sin affeeru na waliin dalagaa jedheen sin affeeraa galatoomaa.